بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Hadiisni Bukhaarii Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam As-sawmu lii wa ana ajzii bihi, Soomanni kiyya anaa galata galchaa, nam tokkolleen madaallii soomanaa hin beeku. Kun akka nama amala soomaleeti ja anumatti madaalliin isaa hin beekamtu anumaa galata galchaa. Nama soomana soomane galanni tokkolleen isaaf hin jiru jannata yoo ta'e malee. Malaayikaan madaallii soomanaa katabuun hin dandeemne kan jedhu himamaatiitu amata malee amata kana jala waan jiru hin beekamne jechuudha. Kanaaf har'a wanni irraa dubbannu maadhaa ba'da Ramadaan eega Ramadaanaatii maaltu nurraa barbaachisaa? Eega Ramadaanaatii iimaanni keenya maal fakkaataa? Iimaana kana keessa waatu jira beeka. Iimaana kana keessa waatu gartee jira. Wanni jiru diinuu fi qabeenya gurguruu dhabuu, amantaa ofii Maallaqa gurguruu dhabuu. Sheyxaanni si mucucaachisuu dhabuu. Addunyaan si mucucaachisuu dhabuu. Karaa addunyaatiin, gara sheyxaanaatiin, gara nafsiyyaatiin, gara shariika badaatiin akka jirutti ta'ee nama hedduutiitu Ramadaana keessa iimaanni isaa fuuli, eega Ramadaanni bahe namni bakka san hin taa'u. Ni sosso'u bakka san irraa. Maali wanni nama sossoosu waa hin ja'amu. Wanni nama sossoosu san maali? Sheyxaana hidhame saniitiitu hidhaa irraa hiikkate. Wanni masjiida irraa nama hambisu, wanni hin boodan nama deebisu, sheyxaana duraan hidhame suniitu hiikkata. Yoom hiikama? Halkan iidaati hiikamuun isaa. Seensa aduu guyyaa baatii Ramadaana ilmaa 29 irra guyyaa Ramadaanni dhume galgala sun. Takkaa Ramadaanni akka baranaa yogguu guutame galgala sun. Iimaanni namni iimaanni isaa bakka ga'ee taa'u akka nama qoonqoo giyaa nyaatee dhukkubni darreen diifofni faa wanni akka hin qabne lafaan isa hin jiru. Warra saayinsii beeka kana. Namni nyaata giyaa yogguu qabu dhukkuba akka jettee irraa ittisaa jira. Warri waaqa qaree harma keessa jirtu. Innaa si laalan nama waa qaree fakkaatuu jee qaallichi. Akkanuma jedhaniimi. Iimaanni yogguu darrate waan hin fakkaanne hundaan laman nama jira. Bakka iimaanni darrate. Amma soomana keessa masjiidatti fiiguun keenya akkami? Namni mana salaatuu fedhu gara masjiidaa fiiga namni. Maaliif abbaa murraatii hidhaa jedhu? Abbaa murraa sheyxaana. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukhaariitti inna sheyxaana ya'tii ahadakum jedhe fi kulli shay'in, sheyxaanni dalaguma isin dalaydan ta isinirraa hafu takkallee hin qabuu jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hamma hogguu salaata salaatuu deemanitti illee nama dhufee uzkur kaza uzkur waan akkanaa limaa lam yakun yadhkuru min qabl, waan achiin dura hin yaadanne waan akkanaa yaadadhu waan akkanaa yaadadhu. Hogguunii fi azaan Allahu akbar Allahu akbar jedhe muazzinni dhuufuu hanga danda'u irraa harkisaati fiigaatii irra kaa'e. Azaanuma kan akkaan hin dhageenye jedhee. Hogguu azaana fixan sunnumaati salaatu kana si rabbashaas taa'ee. Hoggaa dhiirri sunnaa fixee mu'azzinni iqaamuu deemu ijaan harkaami bara amma osuma jira. arkee bar itti bobba'ee qaata. Mancaa, xiyyiti, masaaraa, fatanaadhaa maal gootan? Hoggaa mu'azzinni iqaamuu eegalu hanga azaana kana hin dhageenye iqaamaa hin dhageenye fiigammaas. Firraa gad lakkisaa hadasa. Hoggaa iqaamaa fixe maasas dhufa. Ni waswaasa namtichan waan akkanaa yaada, waan akkanaa yaada, hamma zuurii rakaa afurii shan isa goosisutti. Hamma zuurii rakaa afurii sadii isa goosisutti. Dukkaana isa gurgurchisiisee sheekha je'ee bar baadiyyaa irraa dhufee haa. Ka baadiyyaatii baadiyyumatti hadiisa ibishiininiin sheekha jedhe salaanni keessan kun dhiisuu hin ta'u jedhe. Eegaan salaata kana eegale ittumaan fufa jedhe. Maaliifuu jennaan zenyaa namata meeqa dhabee yaadadhe. Akkuma sheekni daawaatti bee salaata eegalchiifnaani Zenyaan kan kee ka amata 7 dura dhabde sun ka taaraa jimaa ta qarree jalaa jalaa baasi je'een. Salaata hiikkatee hogguu fiigee dhaqee haadhu kunoo achuma jalaa zenyaan baasu. Aboo kun salaanni wahuu nama yaadachiisa. Ganaan hin afarsaa jedhe. Salaata hin dhiisu jedhe. Kanaaf sheyxaanni kun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabii keenyaan alayhi salaatu wa salaam wa idhaa qara'ata al-qur'aana fasta'id billaahi mina shayxaani rajiim. Hogguu qur'aana qara'uu barbaadde, qur'aana yogguu qara'uu deemu, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim ji'i qur'aana eegali ji'i. Laal akka arma keessaa sin shaakan. Yoo bakkattii kana keessaa qoodan harkatuu jee gizee san. Hogguu salaata Allahu Akbar jenne Allahumma baa'id beynii ila akhiri du'aa. Wajjahtu wajhiya lilladhii faxara samaawaati wal ardi ila akhiri aaya. Du'aa'ii tana eega ja'an boodaa salaata Allahu Akbar je'anii A'uudhu billaahi samii'il aliim mina shayxaani rajiim min hamzihi wa nafxihi wa nafxihi je'anii Bismillaahi rahmaani rahiim je'anii faatiha gad bu'an. Wa xiqqoo wayyoomiinsi ni jira. Waa xiqqoo sirraa wayyawa daf. Damillee ta'uu baatu dafni ta'a xiqqoo. Namni siiriin itti hidhate qul a'uudhu birabbil falaqi min sharri maa khalaq achi keessa maal jedhe wa min sharri naffaasaati fil uqad jedhe. Gaafa yogguu quraana qara'uu deemtan sheyxaana irraa maganfadhaa jedhe. Gaafa yogguu inni siirii namni isini godhe suuraa tanaan maganfadhaa jedhe. Maalayyaa gizee biroo fa'a. Waan waan nuti dalaynu hunda keessa bakka nyaataa ni dhufa, bakka kattoo ni dhufa, bakka dukkaana gurgurtu ni dhufa. Sheyxaanni gaaf tokko nabitti alayhi salaatu wassalaam yogguu haasa'u, ka nabii keenya alayhi salaatu wassalaam nagee irraa bee ilma namaa kana qabeenya inni dalagu keessa jee bar nabiin alayhi salaatu wassalaam sheyxaanni akka jedhe jee. Ilma namaa kana takkaa qabeenya kana halaala irraa akka inni dalaguun godhaa jee jedhe. Dhageessa hadiisa sayya yoonii fi gartee haraam irraa dalaysiisuu isa dadhabsiise karaa haraamitti akka inni hannatuun godhaa jee jedhe. Farshoo faa obaasisiisee intala fudhatee ganda sanfaa geessisiisee Sijaaraa faa bitiin je'eeni, muziiqaa faa dhaan caqasi je'eeni, hedduu dha gaa wanni wolowwayii takkaa lama. Lafaa reediyoo cabsuu turanii bar duratti yogguu muziiqaa taphatan guyyaa halkaa baadiyyaa teenyaa beeka guyyaa halkaa. Haraam haraamittiin isa baasisiise jee. Haraam irraa inni isa dalaysiisaa jee jalqaba qabeenya namaa kanaa. Yoon haraam irraa isa dalaysiisuu dadhabe karaa haraamitti akka inni kannuun godha jee waan alaa akka inni dalagu. Yoon inni lameen kana dadhabe qabeenya jibeeffadhuun ja'aan jee. Sadeen kana qabeenya ilma namaa irraa anaa dhabu hin jiru jee. Waa sadeen kana. Imma haraam irraa isa dalaysiisuu taakka. Imma haraam keessatti akka inni godhu kannu akka inni baasu isa godhuu laama. Takka masjiidatti hin kannin, madarasatti hin kannin, majliisatti hin kannin, miskiinatti hin kannin, qabii jabeesse waan argate. Akkanaan isa godhe. Bakka qabeenyaatti nafu. Bakka ilmaan yogguunii fi haadha manaa irraa arkannutti hin hafu. Salaata keessaa hin hafu. Mee bakkuma inni keessaa nyaata yogguu nyaatuu deeman shayxaanni ni dhufa. Yoo bismillaa ja'an achi dhaabbata. Gaaf tokko Nabiin alayhi salaatu wassalaam hamdii isaa wajjin jiru darasaan guutuun bismillaa jedhanii eegalan. Intala takka naannuma sanii fuudhee dafii deem nyaata jiran je'ee darbaa fidee kan qaanfatin intalti dhuftee harkatti darbite. Nabiinis intala waa qabeemi qacam godheetuma intaluma qabe. Jii bismillaahi nyaattu nyaadhu jee. Ganda ajnabiyyiin jirru bee. Achiin achiin na duraa miliqin. Egaa dhalaa wajji nyaachuun ni jira hin ji'in hin jiru san. Ganda saniin seene. Gaafa san ajnabiyyii wajjin nyaachuun haraam ta'e moo hin taatee gaafii beeke. Yoo akkasin na gaafatte irra biree asumaan itti bobboo'urra. Ka'ee bismillah ji'i nyaadhu jeen intalti bismillah je'ee nyaatte garra. Ammaas dhabnaan ka'ee fiigee gurbaa tokko arke qoonqoo jila didamii mana kana seeni jeen. Akka waan duubaa namni darbu Nabiin alayhi salaatu wassalaam gurbaa san jedhee yogguu himan akka waan namni isa duuba deemka duubatti homaan agarre akkana gulufa jee akkana dhufeetuma qorii nyaata ta'e qacam godhee jiru. Ji'i bismillaahi eegalee jiru. فقال النبي عليه الصلاة والسلام إن يد الشيطان harki shayxaanaa harka kiyya kana keessatti qabamee jiraa jedhee yogguu jalaa labsa godhe. Kanarraa maal argattaree? Nyaata nyaannu keessatti shayxaanni nafa. Namni tokko yoo nyaate hin gahu kaduu jira. Nama keessa taa'aa. Tokko yoo qorii san irratti yoo niifi tokko jee hin gahu. Qaalicha kaan keessaa nifi guura dhufee. Guyyaa tokko osoo nyaata nyaatu jiraniiti qoriin guutuma tanaan ta'a hin irra numa nyaatan jirri. Tokko fiigaa dhufeetuma ka bismillah hin jedhin habate. Qoriin hanguma takka xulumtaa. Hin quufne hin quufne kam jedhanii ol lallaalla qaalicha tokkichaa kanaa wajjin jemmaa meeqaan dhufee nyaata isin duraa fixe jee. Osoo qaalichi tokkichaan kun bismillaa jee taalle kun isiniif beekee. Nabiin alayhi salaatu wassalaam waa'ee nyaataa gaabaa babal'aa hogguu nyaanni dhalaa karaa keessanii nyaadhaa jedhe. Gama keessanii nyaadhaa bismillaa ja'aa eegala ka lafa bu'e lafaa fuudhaa harka arraaba qorii arraaba sheyxaanaaf lafatti hin dhiisinaa jedha keessanillee. Numa jiraa beeka. Haadha manaa too walaw anna ahadakum jedhe osoo tokkoon keessan idaa araada an ya'tiya ahlahu warra isaa ida'amuu yogguu niifi deemu je'e Allahumma jannibnaa wa jannibi shayxaana maa razaqtana bismillaahi je'ameetu Allahumma jannibnaa wa jannibi shayxaana maa razaqtana fa innahu in yuqaddar baynahumaa walad. Halkan takkaa yogguu namni tokko haadha mana isaa ida'amuu barbaadu du'aa'ii tana je'eetuma yoo halkan san halkan inni zikrii tana je'e haadha manaatti ilmoo nafnaan sheyxaanni waa takka godhuu hin danda'u jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Yoo inni kan ji'in taate sheyxaanni itti taphate. Kanaaf ummata kee Qabsoon amma eega Ramadaanaati. Lolli eega Ramadaanaati. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam riwaayaa Tirmizii hadiisni san gariin ulamaalleen tuqa qaba jedhanii laaffisan darajaan hadiisa sanii hasan akkam jee duula dhaqeeti as deebi walumaan jirraami danda'a goona dhageessaa jirta. Duula dhaqee ummata cabsee jihaada irraa gara manaa as deebi'uu jira. Mee yoo qalbii qabaatte hadiisa kana caqasi. Hatta hadiisa kana oofanii oofanii warri musxalaa haadha alhadiisu walaw kaana da'iifan fa inna ma'anaahu sahiih jedhan. Maalifiifi inna nafsa la ammaaratun bissuu ragaa hedduu qaba ayaata quraanaatii fi hadiisa irraa. Raja'naa min jihaadil asghari ilaa jihaadil akbar. Dirree lolaa dhaqee ummataan jihaada oli godhanii cabsee achii as garagale. Yogguu as garagale hee jee jee bara gandaa. Hoo na dhageessuu jee ee jihaada xiqqaarraa kara jihaada guddaa garagalle jee amma. Nugu jirta moo dhageesse? Jihaada xiqqaarraa hee gara jihaada guddaa garagalle. Jihaadni xiqqaan kam ta'e? Eh? Baay'ee. Haganda taawalaat warra bidaajaa ha isaanii qabsaa'u sammaa jee kaani sodaatu isaanuma. Eh? Ilmaanii guddifadha moo suma qofaa ilmaan guddifatee adeero ilmaan guddifattaa yaa wanni ni jaartii hiyyeessuu hin jiru jette taphadhu ofitti waa jedheen si nyaattee. Raja'na min jihaadil asghari ilaa jihaadil akbar. Lolli irraa galu jirru kun xiqqaadha, ka amma itti yaanu guddaadha jedhe. Maaliif inni xiqqaa jee? Ummata kaafiraatiin sayfiin wal lolanii fixuu xiqqa jee. Maaliif jara xuruursinaan ganda kana keessa maaltu homaa dhabne Islaama malee. Islaama malee homaa dhabne ganda xuruursinaan. Gaafa gartee warri bidaajaa dhufe maaltu jira? Kana jihaada goota hin gootu hin jiru. Nafsee tana mee eessatti hanga si keessaa baatu si gadi hin dhiiftu tun. Takkittii ta'e gurraattiin san ba'a. Hanga ruuhiin si keessaa baatu nama dhiiftu san. Kanaaf maal jeerre tana xiqqoo jee. Fajihaadu nafsi jihaadun akbar. Nafsee fi qabsaa'uun jihaada guddaa. Haganda qabsaa'u jihaada xiqqaa. Fudhatta ammaa ta'e qonna siin jaa. Amani fudhatta akkamikka lubbuu nama ajjeesu ka jaartii biraa nama kuchiisu ka ilmaan biraa nama kuchiisu kamitti xiqqee irraa meesteesse. Fudhadhu gaa akkanumatti numa liqimsanii. Qulla qooluu kaa namurraa ajjeeban. Haqa kana bishaanumarra dhugaa jedhu. Waan fudhattanillee dha. Hadhaawaallee ta'u bishaanumarra dhugaa gaggeessaa jedhu. Kanaaf nafseedhaan waliin baanee jiru. Eeggat amma tokko tokko salaata soomana keessa sheeyxaanni ni hidhaman jedhani salaanni ni nan irraanfadhu kun maalii jee bar tokko. Kanuma yaadachiisu hin jiru maali wanni ni salaata irraanfadhee. Wanni si irraanfachiise nafsiyyaadha. Nafsiyyaa hidhamtee galteera. Yogguu inni salaata salaate ka'ii fiigi jettiin ni bar subhaanallah kana hin jiini. Shayxaanni hidhamuu sana nafsiyyaa hidhamtee galte hin hidhamne isiin. Gizee hunda kunoo ni teessi. Inna nafsa la ammaaratun bisuu. Nafseen meeqa jennee isiin dur? Sadii. Takka ammaara. Takka lawwaama. Takka muxma'innaa jedhanii. Qaama keenya kana keessa ajajjuun nafsee wanni jedhamu sadii. Takka waan akkanaa dalagii jettee hamtuun namaa ajajji. Takka akkamiin waan akkanaa dalagi jettaa lawwaamaa jedhaniin laa uqsimu biyawmil qiyaama walaa uqsimu binnafsil lawwaama. Kaan suuraa Yuusuf keessa jiru, kaan bakkaan amma jiru kana keessa jiru. Maaliif farshoo dhugi naan jettaa miini teessa moo hin teessu jetteetu tun tana komatti. Jarri lamaan kun wal dorgoman ammaaraa. Salaatulleeylii kana ol ka'i hin ka'inii rafi. Ajnabiyyii tana dhiisi ghafuuru rahiim rabbii ni qaali. Muuziqaa tana dhiisi ghafuuru rahiimuu sii godhi. Ghafuuru rahiimii kana namni hundinuu ni bare. Innallaa ghafuurun rahiimi baandaami hundinuu bakka sani namni hundinuu innallaa ghafuurun rahiim ee ana qabba anaa kana kabajii jiru. Hooyyoon qaallichaatii dhufa ishoo qaruuraa tokko dabarsee nama keessa innallaa ghafuurun rahiim galan godheetu mara hooyyoon tokko mana gamanaa keessaa dullatti innallaa shadiidul iqaab kuma jetti isiiniin. Sa shadiidul iqaabii kana hin dhageenye. Eessaa shadiidul maali shadiidul iqaabii hin jenne. Akkuma gafuurur rahiimiiti qixaanni isaatiis jabaadha quraanuma keessa jira jette. Namni bakka isaanii itti yaadaa beeyte. Namni bakka isaa itti yaadee bara. Sadaqa sadaqa. Ka sadaqaa kadhatu kanallee beera. Baarakallaahu fiikum. Waan biroo salaatan salaatu beera. Baarakallah jazaakumullahu khayran. Hanga isaati haa sadaqaan kadhataa tanaaf hanga san baran. Baarakallaahu fiikum. Afaan Arabii hanga kana bichaa maa qara. Jazaakumullaahu khayran jedhe. Arabii immoo no afaan isaa dhiiseeti Arabii jala namni laafa jee karaa Arabii kana wanta argamu. Fayyaa dhiyaatti nan waa buusaa koo akkana hin jenne jazaakumullahu khayran jedhe. Jazaa tana yoo hiiki jettee ni kama siin beekuu beeku. Nama jazaakumullahu khayran jedhu dhage. Kanaaf gizeen amma keessa jirru kun Shabaaba keenya, shamarran keenya, naggaadee keenya, yaa ka dachii dalaga, abbaa dukkaanaa, istiqaamaa waan jaa, istiqaamaa gad dhaabbachuu iimaana ramadaana keessaa san irratti, istiqaamaa inna alladhiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu tatanazzalu alayhimul malaa'ika. Warri Rabbiin keenya Allaaha je'ee achi hin sosso'in, hoggaa isaan du'anillee malaaykaan irra buutee, jaartii teeysan, ilmaan keeysan nu keessatti isinii hafaa abshiru jettiin. Hoggaa niifi gartee ta fuulduraatiifiis humaan sodaatinaa, ta qabrii keeysaa, ta guyyaa qiyaamaa akkana namaan jetti malaaykaan. Ma eega ramadaanaatii iimaanni keenya muziiqat deebi'uu dhabu. Salaatul leeylii kanallee akkuma amma salaatu jirtu kanatti itti fufuu. Sheyxaana waan jaamu kana. Qaala ba'adu salafu qaala ba'adu salaf litalaamiidi gariin ummata salafaa darasoota isaanii tokkoon akiyyaa. Walaw ataaka shayxaan yoo shayxaanni si dhufee badii akkanaa dalagi siin jee akkamitti dalaydaa jee ni dhagaysa mee si fayyaddii na caqas amma harkaan qabaa beeki qabsoo wal qabaa jirra shayxaana jennaan jihaadaa itti godh hin dhagayuu jee waan inni naan jiru san hin dhagayuu jee amma yoo si dhufee hojii Ammaaf waan inni naan jedhu san hin dhage'u jelumaa dideetiin itti qabsaawa jee. Ammaaf yoo sit dhufe hoo jee. Gumaan lolaan jee. Jennaan yoo re'ee dheedu jirtu takka bira dhayxe jee. Kitaaba gartee Talbiisu Ibiliis jedhamu keessatti mujallada duraa keessatti jechaan hanjuu kana namni ilaale argachuu ni danda'a. Yoonii fi nama re'ee qabu tokko ka re'ee tiisu jiru takka bira dhaqe. Re'een sun saree qabaattee re'ee isii saree isii eegde. Karaa san bira dabruu dadhabde si dutte akkam gootaa jee. Saruma saniin hin lola jee. Firraa si dhorkitii jee sareen saniin lolu firraa si dhorkiti jee. Ammaaf ittumaan deebi'ee lola ammaaf akki taatu jedhe ista'in alaa kalbi shaati bisaa'idil ghanami jedhe. Re'ee san irratti saree san irratti abbaa re'ee tiisu jiru ka saree qabu sani gargaarsifadhu saree tana narraa dhorki je'ini bira tari jee yoo bira tarkaanfadhu jee si galee jiniin jee. Abbaan sheyxaana namarraa dhorku eenyu? Eenyu? A'uudhu billaahi laal a'uudhu billaahi mina sheyxaan rajiim. Rabbittiin maganfadha sharrii sheyxaanni dalaginaan jiru irraa jedhu. Kanaaf imaanni keenya kan eeggaddaatiin muziiqaa duraan dhiifne sun ta bakkattii isiidhaa gartee mazuumaa Fandishee fi isiin garaagarummaan jiru hin jiru bee. Fandishee fi isiin ija bitaa ija mirgaa. Wanni caqasnu ta biroo ni dhabamtee seeraa gandan. Hedduu jira. Ganda muziiqaa ta'uu dhabu. Ganda salaatul jama'aa. Ramadaana kana guyyaa osoo tan ibidda sanillee itti hin qabsiisin oolu. Hidhii jalatti illee osoo gadi hin guurin oolu. Beeytaami amma maashiinaan dhufeewu ta ijoollee ta maallaqaan bitamu. Burii jaanii moo burii jaanii? Ijoollee maal jaanii? Burii amma buriin dhufe duraan korjoo jaanii daaraan waliin makaniitii ol qabanii hidhiin bar nama sanii banamteeti arma jala jirti ilkee ta solloysitee daaraa arma gala geessiitiin gabbanamtee. Xaaxaa akkamiin nafsiyyaa jalaa akkana namni diduu dhaqe. Taan funyaan keessa surrata jettee huuq ol goote. Kaan jala gassuu, kaan akka mana aarsaniitti itti qabsiisu. Maallaqumaa beeke kun hundi. Amma burii jaanii ijoolleen dardaraa keenya jiituu tarama samaraase riyyala guuru jira. Nafsiyyaa akkana si godhe. Nafsiyyaa nutti taphate. Inna nafsa la ammaaratun bisuu. Wa amma man khaafa maqaama rabbii wa naha nafsa anil hawaa fa inna aljannata hiya al-ma'wa. Namni fedhii lubbuu dura dhaabbate. Ni teeysa moo hin teeysu jedheeni hogguu isiin zinaa si feesifte, hogguu isiin farshoo si feesifte, hogguu isiin dhalaadhaa fi dhiiraan waliin makame ajnabiyyaataa wajjiin taate. Bar walumarraa nama kana hin dandeeyan. Dhaluma ajnabiyyii tana maramuu barbaada namni. Jaartuma namaa maramuu barbaada namni kun. Wa xiqqollee Rabbiin maal naan ja'a hin jiru. Sheyxaanni kunoo ammaas kitaabuma Talbiis Ibliis jedhamu kana keessatti sheyxaanni nama Rabbi sodaatu wajjii fi sheyxaanni nama Rabbi hin sodaanne wajjiin jedhu. Nama Rabbi hin sodaanne wajjiin fakkiin isaa mee dhageessa waan hin jedhu kana akka nama Biddeena nyaachu jiruuti jedhe. Sareen ka deemaatti dhufte jedhe. Fakki nama Rabbi sodaatuutii beeka. Irra dhaqadhu gali. Katabadhu waan irra katabatanii. Fakkiin nama Rabbi sodaatuutii fi fakkiin sheyxaanaa akka nama tokko ka nyaata nyaatu jiruuti jedhe. Nyaanni kun ka foon hin qabu. Sareen deemaa karra dhufte. Akkanatti as ilaallaan dhaqsaa wip jennaan fiigaa kuttee jiru. Waan shurufkaa takkallee hin dhageenye. Haatee biraa kottu. Sunuu biddeena maal qabaa minurraa dhiisi foon hin qabu jettee haatee biraa kottu. Akka adurree jette san kaa. Nuu saawan qabnee dhadhaan akkana nu urgaawa jettee jaaladurreen. Nuu saawa sa'aa hin qabnee dhadhaan akkana nu urgaawaa jettee jira. Fakkiin sheyxaanaatii fi fakkiin nama sheyxaanaan waliin naggadu jiru akka nama tokko ka nyaata nyaatu jiruuti. Nyaanni kun ka foon qabu jedhu. Deemaa sareen katti dhuftee jedhu. Dhirsa sareedhaan wit jennaan fa'agat diddee bira dhaabbattee eegee kana gootee. Maaltu funyaanii yaa'u jedhe? Dubbadhu qaaboo qulli nyaatte. Maaltu funyaanii yaa'u jedhe? Shurufkaa bira dhaabbattee eegee kan godhuun san kannitu ni kanni kannitu ni kanni eegee kana godhe. Yogguu isiin deemuu didde boo wanni didde je'eeti irraa fudhatee kaa foon hanga tokko haaya hoodoo nurraa jideen je'eeti darbaaf. San finnaanoo agarte ammarra fitina. Duraan itti eegite eegee gooteemi waan nu barsiiftan tan kaa jettee asiin dhimma ammaas ni dirbitaa. Fakkii nama shayxaanaan waliin makamee waliin jiraachuu jiruu tokko. Fakkiin nama Rabbi sodaatuu tokko. Sii galee kaan jee. Ee abbaa sii galee jee sheekaa qaraa isu jiraa bara. Sii galee jennaan edaa jaartii jalaa sottee jire isan. Sii galee sii galtee abbaa jennaan yaa sheeka orma isaanii jirti jee. Inni qalbii isaa jaartii sokkaasan bire jee. Aboo maal baante jee. Bal yaa sheekha manguddoon dheyxee didanii deebisanii jiru. Akkasi jee aboo biyya gurbaa kanaa galchaa jee jaartii galchanii fi borumtii ni dhufe kitaabni bakki san nama dhiba haasawee sii galtee abbaa jee yaa sheekha galtee faxareetiin dhufe jee narra. Ta kitaabaa tunilleen akka ajaa'ibaan naa galte jee. Arra faxareetiin dhufe kitaabni kunilleen naa gale jee narra. Atiis akka san hin ta'ini. Namni shayxaanaan waliin naggadu jiru jechuun nama akka nama shayxaanni isa kuffisu jiru. Galgala isaa kuffisa, guyyaa isaatiitu irraa hafa. Kanaaf waan ajnabiyyaata jedhamu dhala ajnabiyyii ammaas Bar zinaa tana namni akkanuma ol ka'ee zinatti hin bobba'u. Dura wal barnoota gaarii je'ee gargar ba'a namni. Isinirraan kaaya. Wal baranii silkii walirraa dabarfatanii haa deemnu wal barnoota gaarii gaariin as booda dhuftii deemu. Adeero gaariin taas booda dhufuu deemtu san wal barnoota gaarii. Gana asii miseejiin silkiin tee imoon qabdu ni qabdi mee takka imoo banan yaa adeero. Wali banaadha ganaa haraan. Ispaartiidha ganaa hanaan. Nafsiyyaata sheyxaana kan irra aanuudha qaba. Jalaa diduudha qaba. Sheyxaana wajjiin naggaduu dhiisuudha qaba. Jalaa diduudha qaba. Sheyxaanni aduwwii keenya. Addunyaaniis xilaata keenya. Nafsiyyaaniis xilaata keenya. Shariikni badaan ka salaatan salaatu, ka muziiqaa hafarsu, ka dhalaa ajnabiyyaataatiin wajjiin taa'ee qoree afaan kaayyatu. Ka bakkattii dhalaan ajnabiyyaa ta jiru malee hin agarre, ija hin banan. Dubartoota irraayis kan akkasii. Zinaan biyya keessa hoddommaata. Gaafa zinaan biyya keessa hoddommaate, rooba dhabne yaa gandan. Wa fi samaa'i rizqukum wa maa tuu'aduuna. Rizqiin teenya arma ol jirti. Rizqiin teenya arma ol jirti. Baatii Ramadaanaa Rabbi gabbarree baatii Ramadaanaa booda jala harka fudhatuun kamaa qaala Umar ibn Khaxxaab radiyallahu ta'ala anhu guyyaa ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaamii du'u Umar sayfii fudhatee namni Nabi Muhammad du'e jedhu ani dhaga'eetuma ellaa qataltuu morma isaa irraa darbu malee hin dhiisu jedhe. Abii Bakri ibn Siddiiqiin radiyallahu ta'ala anhu gizee san waan hin jirreef dhufee fuula ergaa Rabbii irraa huccuu banee faqabbalahu bayna aynay arma jidduu dhungatee du'a lama sirra walitti qabu jedhee ergaa Rabbii baanee du'a Rabbii firdii sirra godhu duute ergaa Abii Bakriin aayaata tokko qare. Se ergaan Rabbii yoonii fi du'aan qaaxaroon geessee du'e yoonii fi karaa Rabbii keessa qabsaa'ee du'e inqalabtum in boodatti deebitanii. Maal jedhe Abii Bakriin nam man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat wa man kaana ya'budu Allaha fallaahu namni Rabbii olaaneen gabbara jiru Rabbiin olaane hafaadha. Jiraataadha namni nabi Muhammadiin gabbare du'e jee nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam. Umar wallahi haadhihi laayaa faka'annamaa nazalat il'aana jee Umar hogguu Umar Abi Bakriin aayaata kana qara'e ergaan Rabbii du'in booda deebitani jennaan aayaanni kun akka waan narra buuteeti. Namni baatii Ramadaanaatiin gabbara jiru baatiin Ramadaanaa baate Gali harka guurradhu. Namni Rabbiin gabbara jiru. Rabbiin keenya zalaalama fa'a. Ramadaana keessaas jira, Ramadaana boodallee jira. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Mee itti dabali aayaat. Wamaa uriidu minhum min rizqin. Laal ani ilma namaa wanni niin tolcheef na gabbaru. 120 dabarfamuu turte rizqiin tee bultii 120 40 bakka sadii mee 40 bakka sadii mee 120 namni bultii 40tti dhiiga tokko ta'aa jan bishaan 40 akkasii dhiiga ifitaa ta'aa jira 40 akkasii shittoo ta'e shittoo sanitti malaayikaadha ruuhitti hafuufi rizqii isaa barreessiifii ja'an. Wanni handhura tan teeti hin jettu. Hin jettu. Anuma kanaan wayyaa qaba. Anuma kanaan wayyaadha. Handhuraa fudhataa'e. Haya gaafa kana salaata sirra dirqama ta'e. Salaata salaatu jirta. Ka handhuraan haadhatee garaa qoonqoo nyaata. Baatii Ramadaanaa keessa dhalaan garaa qabdu dadhabnaan haa nyaatuu jee qoonqoo. Ilmoo sanirra rakkoon dhufaafii bara. Ilmoo sanirra rakkoon dhufaa. Luuysisu jiraa moo soomana furuu qabna. Booda suuta sooman. Dadhabdu miskiina nyaata waan miskiina guyyaa tokko gahu san nyaachifti. Rabbiin rimee eege garaa keessatti soomana dirqama nyaadhu jedhe dubartoota. Luusisu jiraattuus nyaadhu jedhe joolleen tun hin beela'in jedhe. Kaati hin salaatini kaati daaddee lafarra deemu. Aannan haadha garaa harma haadha keetii irraa harma haadha keenyaa irraa nuu cobsiise. Ati hin salaannee beeka. Tuni nuufi tolfama. Hin dhabnu maasiif. Sintaan hadiisa Ibnu Hibbaan sintaani yadkhulu ala nnaasi walaw kaana fi ayyi juhrin sahahahu haadha alhadiisa sheekhuna alalbaani rahimahullah sintaani yadkhulu ala nnaasi walaw kaana fi ayyi juhrin waa lama ilma namaarra goda fedhe keessa gad bu'u. Calooma jettii irra dheyxee. Alawwal rizqahu saaniyahu ajalahu. Rizqiin isaa bakka itti jala deemti. Qaaxaroon isaa bakka itti jala deemti. Bakka du'a jalaa dhaqan gartee bakka du'a jalaa dhaqan gartee biyya jalaa dhaqna. Walau kuntum fi buruujin mushayyadaa jedha. Fooqii feetan jaara isin jalaa dhabdu jee duuti. Du'uma akka gaalaa rabbiin hin ajjeesin kaa. Haallumarra maratee hayoo bunni du'ellee gaduma shorreessan. Duuti teenyallee du'a seenaa rabbi nu haa taasisu. Moo aamiin jedhe. Laal hin dhabnu tana wanni ni siimu osoo garaa jirruuti rizqii teenyaa hin dhabnu nu jala deemti nu qaxxara nu hisaabama. Rizqiin tantee sii lakkaa'amuu eegalte jee bultii 120 salaatoo ta dhufnee fi ta sanoo qaqalloo teenyaa nu jalaa dhabu bakka nuti oollu nu jala oolti ammoo bakka eegala irraa maxartu hin beeku ka jaartiin laa faxara godhi jetteeni biraa deemtu Rabbiin asii si oofee dirre dhawaffaa si faxarsiisa asii si oofee fadiiqaa si gee Karoorri kan kee karoora eessaa? Karoora haddoo tanteetiin wajjiiti. Edena haddoo wajjiiniin faxaraa jala iban arra si bira faxarree jettee bakki Rabbiin itti si nyaachisu achi. Achii si dhawee duraani gaafa bultii 120ti rizqiin tantee ta guyyaa galgala sabti ta guyyaa jimmataa san ta fadisi nyaatte siin jee jala sana. Ta ati karoorfatte ta addaati, ta Rabbiin ta oofta addaati. Ka ati fatara godhi niin dhufa jettee ni deemtu reeffi kaan mana ga'a. Sirraa kaa'e nama meeqaatiitu abdatee manaa ba'ee reeffi mana deeme. Huccuu inni qaamatti hin gakkaa'e namaatiitu harkaan irraa baasa. Makiinaan kombolteeni, makiinaan garaan galtee, eela kutee, teekni qabee, karoorri isaa san hin turree beeka. Karoora waa kaayyatee manaa ba'e. Kanaaf wanniniin isinii dhaa, nafsee tiyyaafis wanniniin dhaa. Iimaanni keenya eega Ramadaanaatii maal fakkaataa? Iimaanni keenya jabaatu qaba. Al-iimaanu yazdaadu bi-xaa'a. Iimaanni ibaadaan akka godhaniin ni dabalama, lakka dilii dalaganiin ni naqqasama irrataa deema jedhe. Gad bu'a jechu dhiiga dabraa jaanii immoo maal jaanii ka waan mi'ooytuu yogguu ni nyaatan ol ka'u. Sukkaara? Ee sukkaara. Waan mi'ooytuu yogguu nyaatan akkam ta'a? Ol ka'a. Sukkaaraan na jiraa dhiisi jaaba. Sukkaaraan na jiraa dhiisa waan mi'ooytuu faantaa kana tuqu. Namni yogguu dilii dalagu gad bu'e iimaanni akka nama dhiiga dhabee dhiigni gad bu'e lakka gartee masjiida deemu akka dhiiga gabbaatii ol ka'e sukkaraatii ol ka'e adaduma namni masjiida deemuun iimaanni dabalamaa deema adaduma namni quraana qara'uun iimaanni dabalamaa deema achi dhaqi yogguu siin jee jalaa diduu qaba. Nama salaa maal gootaa bira ture? Karoorri kee eenyutti hidhatuu qaba? Nama sunnii jemmaa salaa. Eh? Nama salaata shanan masjiida deemu. Dukkaana fitinaa shayxaanaa yogguma salaata Allahu akbar Allahu akbar jaa magaalaan nama oolu. Namoo boodumaa jammaan ka boodaa tokkoos ni jira dhiis haalatti salaannu tokkoo jira jee kan jee hafarsee yogguu inni dhufe haalaa sanillee fixatee kun. Kaanoo salphii irraa macarrashaan azaaname magaalaa jannataattiin deema jeetuma magaalaa ol xiixxu tana hollaatti gad cuftee deema wallaahi dukkaanni kee sii barakata. Ati ni wayyeessa jetteetti hamazii Allahu akbar jaan dukkaana irra dhaabbatee afarsite. Keessattuu asrii Namni asriin isa dabarte faka'annamaa akka nama gartee ilmaan isaatii fi warra isaa dhabeeti jedhe. Aw faqad habita amala takka dalagaan isaa isbaartoote jedhan. Namni qabbana lamaan salaate dakhala aljanna masala bardayni dakhala aljanna namni subii fi asrii salaa jannata waa seenee jedha. Yeroo lamaan kanaati asrii dalagaan oowwite. Kaa kaafullee bar. Ballaan akkam jee jaa. Afaan asliin gee kana mirqaannaani ballaadha beeki ni afaan. Mee boo saalaa laa jee. Takkaa wasanumaan gee takkaa asliin geemee saalaa laa. Kunoo yogguu sa'a laalanuu asliin gee. Namni gizee mirqaanu beeyta asrii laali yogguu wasana gee ni mirqaana. Ka gadiin ta'a jiru kadajji akaafu kanaan baanaa beeki. Hogguu wasana gee muri hangana hanganatti muri. Ni ni qunqumee kaasaa bar jechuma namaata. Warra baadiyyaa kiyyaan beeka ati hin beektu. Ati dukkaana beektu. Ati dukkaana beekta afaan asirii. Ummanninis gala ka'ee mire gizeessan sirna wali qabama dukkaana. Baajaajilleen gizuma salaata Allahu Akbar jaa namni nama guurama. Kontoraata koottu achi aboo achi geetiin ol deeme. Yaa abbaa baaja waa baajaajamtee. Kanaaf iimaana keenya eega Ramadaanaatii maal fakkaataa? Sadaqaa itti fufuu qabna. Quraana qara'uu itti fufuu qabna. Salaatul jamaa itti fufuu qabna. Iimaana keenya eeggachuu qabna. Ammaas waaqiyaa Juma'aa dabarte haasoynee ummata keenya hawaasa keenya hedduudha diinii hedduu isin galatoonfanna diiniif ni suukannooytan diin keenyaaf ni gadooddan diin keenyaaf ni qabsooytan isinii miti ka salaatan salaanne ka atti ka achi gadi maasishii xuuxuu diin keenya hadoodu arraa miti lafee teenya abaabuu keenya irraa nu dabarte. Akkana moo akkam? Akkana moo akkam? Laali kama maamaasaa kaniin asiin duraas isinii himisu kaniin katabadhaa jee ha jummaa karraatiin hime moo yoom kaniin isinii hime haa arbi ilmoo simbirroo jalaa fi jummuma karraatiin haasa'emi halkan ishaa irrattiin haasa'e ee hijaa uura qaba kan dhaga'iniis tokko tokko naadirii ka argamu yoo ta'e Arbi ilmoo shimbirroo duraa miilaan irra deemee ilmo haati shimbirroo san iyyite. Iyyinaan itti dirmatte shimbirroon. Maal taate? Arbaatiitu ilmaan kiyya na jalaa gatee jette. Duuba humna nurra qaba maal sii goonaa iyyite jennaan naa wajjiin arba kanatti hijaa waayii tanaafiin iyye jette. Waa humaa godhuu hin dandeenyu humna nurra qaba naa wajjiin ijaa waayii ilmaan kiyyaas keessani naa wajjiin ijaa jette. Sii hijooyne jaanii kara muka isaa deematan. Gaafa kaan Rabbiin jazaan dhiisu arba Rabbiin ija dhorke. Ni iyyite irraa ni dhufa maal arba Rabbiin ijarra isiin jala deemu jirti haadha dhimmaa waan taate eegu jirti arba ilmaan jalaa gate sun haati dhimmaa isii waan taate arba ilmaan na jalaa gate san Rabbi galata dhiisu ija dhoorke koottaa iyyaa dura haa yaadu jetteen. Duratti arba osuma inni ija qabu shimbirroon bishaan obaasuu ture. Bakka shimbirroon irraa waccu dhaqeeti bishaan achii dhuga. Iyyaa dura deema. Innillee jala deeme muka hallayyaa dheertuu irra jiru dhaqaniiti iyyuu eegalan. Inninis bishaanas jira jedhee gowwaan dheeraa achiin galliin hallayyaa dheertuu sanirra qabriin arbaa achi jala ta'a. Galanni shimbirroo kafalame moo hin kafalame? Kanaaf hijaa'uu qabna. Namoota keenya ka dhumeef hijaa'uu qabna. Masjiida keenya ka dhumateef hijaa'uu qabna. Mana gartee masjiida keenya irra ijaaramee jiruuf hijaa'uu qabna. Hoo sii gala? Sii galee? Masjiida keenya inshaa Allah fuulduratti numa fudhanna bi'iznillah. Mee bi'iznillahi. Bi'iznillah. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Al izzat jabeenyi ka eenyu? Jabeenyi ka eenyu? Kan Rabbi, kan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, kan mu'mintootaa. Lidaa waaqiyaan amma jirtu wanni dalagame san ummata gartee wayyaanee wajjiin maalii wajjiin maal ta'ee maziida biyya jaanii Faannoo fi faanaan jaan narrallee isintu dhageya waa daddabarsu jira. Wanni san dharra oduu kijibaati. Isinii galee? Mootummaa wajjiin teenye haasooyne masjiidiniis jaaramu qabaa. Deebisaan mootummaan nuun jedhe. Masjiidaas jaaramuu qaba, ummanni akka san dalagees seeraa dhiyaatuu qaba. Dhumtiniis dhaabbachuu qabdi, gubaatiin masjiidaalleen dhaabbatu qabdi. Mootummaan akkana nuun jedhe. Afaan goggogaan nuun je'anu, afaan jiidhaan nuun je'anu. Ummataafis kana ni dabarsina. Ta wal keessaa galuudhaa waan dandeemtulleedha. Ummatuma san seera jala oolchinaa. Nuti haa achi ummanni keenya dhumu haa taa'uus bar waan dandeenyu. Nama gartee 50 fi waa ga'e jaan ka dhumu. Masjiidni kan gubate akkuma lakkoofsa dhageessan san kan madaa'e nama dhibbaa fi waa geeyamee jira jedha. Hin dhaabbanne jechuudha akkana jechuun. Kuni nuti ol deebinee rafuu qabnu mataa keessa waa nu jiraachuu qaban. Isinii gala? Isinii gala? Har'aas ummata ulamaa'iitiin ummata nurraa tasgabbeessaa jedhanii boruus boruus atuu yogguu obsa fixatte ulamaa teenya isin kabanya. Isin ummata dadhabne nuu ja'an jettanii futtaafachuun keessan beekama. Kuma boodaa akkanumaa mii silaa'u? Hogguu obsa fixatan kaa akkasuma. Kaayyoo teessanii miti. Hogguu obsa fixanne immoo fudhannaa mi? Quba qubatti haadha hidhan jaanga. Hogguu dubbiin achiimaa taate nuti hayni abbaa haa godhuu malee. Hayni abbaa galma qaba. Kanaaf ta jirtu isii tan taan ummanni beeltee guyyaarraa guyyaarraa Ameerika isinoof maal isinii kanni 500,000 akkaawwantii baankii keetii hin siif irra galchina jedhanii beelxeen maqaa dharaa maqaa sobaatiin nama keenya gara galchaa jiru akka maallaqaan hin sobamu kana qofaa miti. Dhimmi adda addaa qaamni adda addaa amantaa muslimaa roorrisuudhaaf hedduudhaa jira. Bakkattii kanaas xinxalaa, hubadhaa, hin dogoggorinaa, if eegaa. Nabiin alayhi salaatu wassalaam aakhiru zamaan nama yogguu aduun dhiite iimaana qabu, ka ganama yogguu aduun bariitu kafaru dhufa ja'a. Ka gartee ganama iimaana qabu ka galgala kafaru dhufa ja'a. Sababiin isaa maali ergaa Rabbii jennaan yabi'uuna diinahum bi'aradin min addunyaa jedha. Addunyaadha diin isaanii addunya gurguranii jedha. Harkaa nu qabdu ummatu. Harkaa nu qabdiimi. Kanaaf haa jabaannu barnoota diinal islaam barnoota idilee barnoota ammayyaatii fi barnoota diin keenyaatiif barachuudha shabaabni kee naggaadeen tee manguddoon tee magaalaan tee baadiyyaan tee haa barnoota jabaannu waan guyyaa keessaa ol kaka'ee olomaa arrabsuus duraa haa dhaabbannu Khawaarijaa ta maqaa gartee ummata salafussaalih arrabsitu, beentee, Ahbaash, wanni hundinuu humna godhataa, humna godhataa Ahbaashii Lubnaanii gargaa. Ummata maqaa salafaa himatee deemu ummata kijiboota Ameerka jiran, Yaman jiran achirraa maallaqni isaanii seena. Yuunivarsiitii adda addaa keessaa gartee oomishaman. Ka Shee Adam Tuulaa arrabsu, ka Shee Ammoo Watar arrabsu, ka Shee Muusaa Suwaalaa arrabsu. Khawaarijaa maqaa jijjiirrattee dhufte akkuma armaan duratti isinii haasawe. Hunda waan Rabbi sii kanne faxarii jiraadhu akkana jettee diin bareedaa kana isliminnaa bareedduu tana akka qabeenya na duraa gurguranne maallaqa gadaantiidhan. Amaanaa Rabbii kanaan isinii dhaama. Shamarran kee warri yuunivarsiitii adda addaa keessa jirtan, warri kollejjii adda addaa keessa jirtan, namni qaama mootummaa taatee achii fi achi gale nama karaa dabrurraa ilmi hin fuudhin, qilleensarra ol baatee waa fuutee hin galaafatamin. Waan isin dhibe oloma qaba. Akka Shee Adam Tuulaa, Shee Ammoo Watar, Shee Muusaa Suwaalaa, Doktor Jeeylaan, akka Shee Jamaal keenyaa olamaa gurguddaa kana qaba. Ka biroon ni haajamna? Ummata istanjaa godhuu hin beekne kanaafiitu ilmi nu hima. Ka mataa ofiitii waan takka gaafatanumaan beekne. Kanaaf akkan dogongorreen ja'a yeroo khutbaalleen geyaati gartee jirti guyyaanis guyyaa juma'aati khayrii duniyaa kana wali Rabbi nu haa qabu. Imaana keenya warra eeggatu Rabbi nu haa taasisu. Imaana keenya warra eeggatu Rabbi nu haa taasisu. Warra imaana irra jabaataa deemu Rabbi nu haa taasisu. Aboo warra gartee sijaaraallee ha gaayyaallee ha taanii fi taan waan adda addaa warra firraa dhiisu Rabbi nu haa taasisu. Ramadaanni baanaan warra asumaan irraa soomane Rabbi nu haa taasisu. Mee aamiin jaa. Aamiin. Aamiin. Biyya teenya biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Warra gartee nama gadee shira xaxu kan hallayyaarraa ammaan Rabbi isaan haa darbu. Hallayyaa irraa hin baane Rabbi isaan haa kennu. Dhukkuba irraa hin galle Rabbi isaan haa qabu. Warra masjiida keenya gube mana isaa Rabbi haa oolchu. Eeboo aamiin jaa. Aamiin. Aamiin. Firaqa irraa Rabbi nu haa tiisu. Firaqa irraa. Qudamaa gurguddaa qabnu hunda qulli. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح.